Baddeessaa baddaa biqqaay, baddeessaa baddaa biqqaay, gosuura galeemmanii lakkiin irraa dhoowwadhaa dadhabee doortuun jala keessanii. Amboo gara galgalaa lafa gara galaa. Amboo gara galgalaa. Amboo gara galgalaa lafa gara galaa. Odoo amboo koo ta'ee yoo narba lafaan Annannaa bitaa jechuun yoo dhaltii qabaatanii kormannaa kootii jechuun yoo haadha qabaatanii miillana dhiqi jechuun yoo durba qabaatanii ka'iinaa fi jechuun yoo niitii qabaatanii biyyormaa keessaa galuudha yoo qalbii qabaatanii. Waaqa waaqarraa bitee baqattaaf safuu safuun lafa lafarraa bitee allayyaaf safuu safuun dhiiraa gadin kan jennee biyyan boof safuu safuu kan ormaan mo'atamne dhaabiin dhiira unkuraa biyyan boof safuu safuu. Amboo gara galgalaa lafa gara galaa. Amboo gara galgalaa. Amboo gara galgalaa lafa gara galaa. Ya bishaan bishaan biraa ya bishaan bishaan biraa kan galaana irraa fagoo jira boongoo keenyayyuu nan waraabbachuu didee ya salkaaniin nuu fira kan galaana irraa fagoo jira ollaa keenyayyuu nutuu beekkachuu didee. Daalacha takaalanii daalacha takaalanii boora takaallatanii mooyyeetti kolbaa maru jaalala wallaalanii jibba wallaallatanii booda kan kolfaa ta'u. Amboo gara galgalaa lafa gara galaa. Amboo gara galgalaa. Amboo gara galgalaa lafa gara galaa. Anaa waaru yaa waaru yaa waaru gaafa qorraa keessaa gaafa diilallaayi anaa nyaatu biyya amboo yaa amboo gaafa dhoksaa amboo gaafa diinarra. Ciroo gara galgalaafa lafa gara gala. Ciroo gara galgalaa ciroo gara galgalaa lafa gara gala. Hukumraa qixxaaboodhee hukumraa qixxaaboodhee aannan nama gaafatti akka waan namaa qiccu badduunaa biyyi hormaayi lammii nama gaafatti akka waan namaa bittu. Bayyanaan abbaa dasiiti siitaan abbaa jooleeti. Rakkataan amma sareeti rakkoon baay'ee nama gooti. Yakambarri gambeelay hundee gaara buttunji. Yakambarri gambeelay hundee gaara buttunji. Kam gabbarree dandeenyaa jarana dhuftus nyaara bubbutti. Amboo gara galgalaa lafa gaggara gala. Amboo gara galgalaa amboo gara galgalaa lafa gaggara gala. Godoo shantamni dhalee dhibbi dorrobee ganna raafuun hin oolu. Godoo shantamni dhalee dhibbi dorrobee ganna raafuun hin oolu. Yoo attam jabaatanuu booda laafuun hin oolu. Yoo attam jabaatanuu booda laafuun hin oolu. Jomoree abbaan baasuu leeqaa bidiruu sokkan. Jomoree abbaan baasuu leeqaa bidiruu tolchan. Marmaaree karaan baasuu dadhabe ambottan ka'ee sokkan. Marmaaree karaan baasuu dadhabe ambottan ka'ee sokkan. Amboo gara galgalaa amboo gara galgalaa lafa gaggara gala. Amboo gara galgalaa amboo gara galgalaa lafa gaggara gala. Surree mudaantaa hin qabne qullaala malee maaliin irbaanni waxii hin qabne duwwaala malee maaliin saanni dhalee noosifne bu'aadha malee maaliin qawween niitii hin qabne dullaala malee maaliin hin waammatu hin ergatu hin raafatu hin elmatu namni biyya ormaatti hafee rakkateen du'aadha malee maaliin haaduu sii qaratanii biyya amboo alaanaa qalatanii. Jimmaan deemtu naan jettu, jimmaan deemtu naan jettu, jimmaan deemu dhugumaay karaa maaruurra gore. Jibban beektu naan jettu, jibban beeku dhugumaa garaarraatu na godhe. Seeyyee siririiri jabbileen mandii galtu jabbileen bu'ii galtu jabbiin innaangoo galtu akkasii walii maltu gimbii galtu jabbileen leeqaa galtu jabbileen arjoo galtu akkashee walii maltu lafa gabaan bulanii aduun tunniisanii kormee ilmaan tuqanii durattu ishii baddunniisanii. Kormee ilmaan tuqanii ishii baddunniisanii. Lakkaableen gaddabarraan dhidheessa malee maaliin yaadeen yabbaa dhabnaan hiyyeessa malee maaliin dhidheessaan gaddabarraan joogariin malee maaliin wadoon dhabuu rakkannaan jooraadha malee maaliin joogariin gaddabarraan gimbiidha malee maaliin yaadeen yabbaa dhabnaan waamee haadhoo koo dhabnaan. Cinqiidha malee maalii? Cinqiidha malee maalii? Yamataa gooshii abbuuy injiraan keessa dhibbaan. Yamataa gooshee abbuuy injiraan keessa dhibbaan. Ya ilkaan koosa kolfuuy ya garaa koosa gommu. Ormi maal taatan jedhu ani beekeen himadhu gidiraa keessa jirra. Allaattii shanii mannaan allaattii. Ishee majammaraa duraan dursee waggaa 25 fuuldura maqaa Maccaa fi Tuulamaatiin manni waajiraa banameetoo ani isaan nuu dhaabaniitoo xinsisa duratti xanassasan har'a qaqqabsiisuu danda'e dura Waaqaafan galata galcha. Keessummoota keenya ambotaa adda addaatii dhufan biyya keenya laaluudhaaf maqaa Maccaa Tuulamaatiin gaarii bultaniin isiniin jedha. Waaqni nagaan nu oolchite, nagaan nu bulchite, nagaan nu oolche. Bakkee nagaan nu oolche. Hamaa nurraa doo, hamaa nurraa doo. Balaa nu baas, balii nu baas. Afaan keenya tokkeet, garaa keenya tokkeet. Hin taatuu nu taasis, hin baatuu nu jalaa nu baas. Yaa Waaqa hamaa nurraa doo, hamaa nurraa doo. Hamaa nurraa doo, hamaa nurraa doo. Biyya keenya nagaa godhi, caffee keenya nagaa godhi. Maqaa keenyaan owwaachuun arganne Waaq galat, Waaq galat, Waaq galat, Rabbi galat, Waaqni Ormaa Sidaamaa galat, Waaqni Oromoo galat, Odaan Nabee galat, kenni Walisoo galat, kenni Bakkee galat, yaa Waaq galat, hamaa nurraa dhoo, hamaa nurraa dhoo, jaarsa nuu bulchi, jaarsa nuu bulchi, xinnaa nuu guddis, guddaa nuu beeksi, biyya keenya nagaa kenni, biyya keenya nagaa kenni, caffee keenya nagaa kenni, maqaa Oromoo nuu dhaab, maqaa Oromoo nuu dhaab, maqaa keenya cabsu nurraa dhoo, maqaa keenya cabsu nurraa dhoo, guddina keenya jibbu nurraa dhoo. Nuti homaan xinneenya namaan barbaannu, xinneenya keenya barbaadu Waaq nurraa dhoo, adda Oromoo nurraa dhoo, adda korbeessa daalachaa nuu kenni, adda korma daalachaa nuu kenni, adda keenya nuu jabee, adda keenya nuu jabee, adda keenya nuu jabee, jabeenya keenya jibbu Waaq nurraa dhoo, Waaq nurraa dhoo. Garaa keenya tokke, bitaatuu nuu taasi, baatuu nuu baas, hamaa ammaataa nurraa dhoo, isa guddina keenya jibbee. Sanaan dura waggaa 25 fuuldura gizee isaan olii gadi deemanii too biyya isaanii ofitti qabuudhaaf jedhan asuma biyya keenya keessatti Tulluleera Lamuu yogguu dhufanii iddoo kanatti dubbatanii too waggaa 25 fuulduratti asumaanu keessaa beetin nuti nu kee wajjin hin nyaatu, nu wajjin hin dhugu, akka nuti qabamnu, akka isaan hidhaman, akka goddanyaa isaanii baddalamu han hojjete ammas immoo olii gadi kaateetiin akka saree maraattee nu barbaada. Waaqni nurraa dhoo, Waaqni nurraa dhoo, irree keenya nuu jabee, irree keenya nuu jabee, qaalii keenya nuu tokke, qaalii keenya nuu tokke, addi Oromoo haa jabaatu, addi Oromoo haa jabaatu, biyyan keenya haa taatu, biyyan keenya haa taatu, biyya keenya keessatti hin moonu, biyya keenya keessatti hin moonu, mootummaa keenya jibbite of jalatti hin dhoowwina, of jalatti hin dhoowwina, irreen keenya tokko haa ta'u, beekumni keenya tokko haa ta'u, jaarsi keenya nu haa jabaatu, xinnaan keenya nu haa guddatu, baandiraa keenya alaabaa keenya han dhaabbanne kana miqqanyaa irraa nuu dhowu, mooraa irraa nuu dhowu, goomataa irraa nuu dhowu, haqni alaabaa keenya jibbe Waaqni nurraa kaas, Waaqni nurraa kaas, addi Oromoo nurraa kaas, Odaan Nabee nurraa kaas, kenni Walisoo nurraa kaas, kenni Cobii nurraa kaas. Diinni jalduun kunuun araaramuun irratti dhalatani jabeenya nuu kenni, garaa keenya nu tokke, afaan keenya nu tokke, gara fuulduraatti maqaan keenya hin dhaabata, maqaan keenya hin dhaabata. Gara fuulduraa kanarraa duubatti deebinaan akka harreetti kattuun qaxaramne gara kana beekadhaati. Ilmi Oromoo jabaadha, ilmi Oromoo jabaadha, ilmi Oromoo adda siyaa kennu, addunyaa siyaa kennu, biyyi keenya nagaa haa ta'u, lafeen keenya nagaa haa ta'u, guddinni keenya haa dhaabbatu, guddinni keenya haa dhaabbatu, biyyi keenya biyya nagaa haa ta'u, hannu cabsitu nurraa haa kaatu, hannu cabsitu nurraa haa kaatu, hannu jaalatte wajjin hin bulla. Abbaa Tolasaa. Jira gaa jira abbumti. Abbumti ta'e iyyuu. Baala boobuma. Waaqni nagaan nu bulchite nagaan nu oolche. Hundee nagaa nuu kenne. Adda Oromoo jabeesse. Yaa Waaqi isgi. Yaa Waaqi isgi. Ayyaanni jaarsaa isgi. Ayyaanni jaartii isgi. Ayyaanni Oromoo isgi. Yaa Waaqi isgi. Diinni Itoophiyaa isgi. Yaa Waaqi isgi. Hamaan nurraa dhoo. Hamaan maataa nurraa dhoo. Oromoo waggaa baay'ee baddalamee dhiitamee waggaa baay'ee turee afaan isaa wallaalee yaa Waaqarra. An akka Kuluneel Alamuu Qixxeessaa, an akka Jeneraal Taaddasaa Birruu, Maccaa fi Tuulamaaf waldaa dhaabnadhanii baay'ee xaaraniitti isaan kaan isaanii akki namni 80n du'an jiru, isaan kun waggaa 7 7n hidhaman jiru. Yaa Waaq egaa nu bira dhaabattee amma ijaan nu agarsiifte, Oromoo jabeenya agarsiifte, yaa Waaq galanni si haa ga'u. Yaa Waaq galanni si haa ga'u. Yaa Rabbi galanni si haa ga'u. Galanni hankeeti. Ammas immoo kana arguunu tasfaa tokkicha otoo afaan beeknu afaan wallaalleet, otoo dubbannu dubbii wallaalleet, otoo gamna taanuu gowwaa taaneet, lafa keenya dhabneet, baalabbaatiinnatii keenya dhabnee waggaa baay'ee dhiitamneet, lakkoofsa namaa jala turree yaa Waaqa amma immoo reefu hogguu uraa uraa arginee ifa ifa arginu kana yaa Waaqayyo galata sii galchina yaa Waaq galata. Warra nuu xaare kana warra akkanatti maqaa Oromoo dhaabe kana yaa Waaq dhaab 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 yaa Waaq dhaab. Dhiqqanyaarraa dhoo, horaarraa dhoo, diinarraa dhoo, yaa Waaq diinarraa dhoo. Harka mirgaa. Yaa Waaq isgi, yaa Waaq isgi, yaa Rabbi isgi. Mee yaa Waaq jaarsa nuu jiraachi, jaartii nuu jiraachi, ijoollee nuu guddis, beekaa nuu beeksi, nu ixaan nuu bayi. Mee yaa Waaq akkuma irra dhaabannee kadhanne kanatti yaa Waaq zalaalamii nu bira dhaab, nu bira dhaab, ayyaanni Oromtichaa nu bira dhaab. Yaa Waaq ayyaanni Oromoo gamaa gamanaa nu bira dhaab. Otoo kifilii 10 otoo yoo kifilii tamaarre ijoolleen keenya kifilii gaditti maqaa keenya laalanii akaakayyuu nu laalanii giddeetaadhaan maqaalee gubaafannu Walda Maaram Walda Mikaa'el jenne badhaasaan faa fokkisanii tolaan faa fokkisanii maqaa keenya gaarii kana nurra geeddarannee rakkanne akkasitti yaa Waaqayyo amma rakkoo kana keessaa nu baaftee galata galata. Mee isaanii warra otoo Oromoo dhaabatanii otoo Oromoo wallaansoo qabanii warra du'a yaa Waaq nafsii maari nafsii maari, warra jiran immoo yaa Waaq jireenya kenni, beekuma kenni, idmee kenni, fullaas beeksis beeksis Waaqaa beeksis. Oromoon himmoo himmoon saba Sidaamaas nuti hin jibbine, ofumatti qabna, kaan kiristinnaa kaafne, kaan hin fuune, isaanis numa keenya. Waaq Oromoon kophaa ka'eedhanii sobanii nu lafafu yaa Waaq isa nu lafa kun an Oromoo dhaabii dhuftan maqaa Oromoo biyya 11 keessatti biyyaan Oromooti duratti akka abbootii keenya irraa dhageenyetti akka beeknuttis akka seenaan abbaa Oromoo dur dubbatutti sanuma keenya. Egaa miidhamneeti miidhaadhaan biyya keenya nu gachisiisanii afaan keenya nu wallaalchisanii isattiin kunoo matsaafa jedhan kanallee nu jala gataniiti matsaafa namaatti gallee barreessaa namaatti galleeti afaan keenya wallaalleet afaan ormaa irra nu qanna'e nutti fakkaata. Amma immoo nu deebisuudhaaf xaartan ammas immoo sabni biyya jalduu kun anasitti wal geessan isinuu an kana kabbartanii dhuftan Waaqni nagaadhaan isin haa galchu, nagaan isin haa galchu, Waaqni qalbii isinii haa kennu, adda isinii haa kennu, addunyaa isinii haa kennu, hamaa nurraa haa dhoo, hamaa waraanaa nurraa haa dhoo, hamaa waraansaa nurraa haa dhoo, hamaa beelaa nurraa haa dhoo, hamaa deegaa nurraa haa dhoo, Waaqni nu biraa dhaabatu, nu biraa dhaabatu, nu biraa dhaabatu. Asbay asbay. Biyya keenya Waaq biyya nagaa godhu, biyya nagaa godhu, baandiraa kana baandiraa dhugaa nuu godhu, baandiraa dhugaa nuu godhu. Wanti amma dubbanne kuni milkii ta'e nu haa qabatu, haphee ta'e nu haa qabatu, diinni keenya haa fagaatu, firri keenya haa dhiyaatu, biyyi keenya nagaa haa ta'u. Kun Alamuun dhaloonni isaa Goojjanuma iddoo kana akaakayyuu yaadateeti. Biyyi isaa biyyuma kana. Majammaraa akka obboleessi kiyya kun amma jedhetti majammaraa xinsin nu kennaa qabu asumaa ka'e. Asumaa ka'e ta'e oolee bulee immoo turee immoo hin hamne, dhugaan sun hin hamne, har'a immoo mul'ate. Waa galanni si haa galu. Waa galanni si haa galu. Lafti galanni si haa galu. Jaldu galanni si haa galu. Itoophiyaa immoo Waaqa lamlamii nuu godhu. Lamlamii nuu godhu. Sidaama jedhee, Oromoodha jedhee, Shaanqillaadha jedhee, Tirgeedha eenyudha jedhee wal keessa deemee xaxu kuni xaxaan kun immoo. Akka nama garaa addaan baasuuf namicha xaxaa hojjetu Waaqni nu keessaa baasa. Nu keessaa baasa. Namicha dhugaa dubbatu Waaqni nu gargaara. Waaqni nu gargaara. Dhugaadhaan dhuftanii dhaabattanii dhugaan kun haa dhaabatu. Dhugaan kun haa dhaabatu. Kan kun haa dhaabatu. Qalaanni keessa naa fagaatu. Midhaanni keessa naa dhiyaatu. Jaalalleen namaa haati keenya tokko, abbaan keenya tokko. Gizee majammaraa dubbiin sun dhufus iddoo kana dhaabatanii dubbatani. Har'as immoo asumatti dhufanii dhaabatanii dubbatani. Wallaggaa bahee, Jimmaa bahee, Salaalee bahee adagaa guddaan dhufee, rakkoo guddaan dhufe. Kuree lamuun kun gizee sana adagaa guddaa argatee adagaa keessa immoo Waaqni baase. Hin beekna. Ammas immoo Waaqni balaa isin irraa fageessu. Wadaaja keessan haa dhiyeessu. Addi keessan adda leencaa haa ta'u. Qabaan keessan qabaa qeerransaa haa ta'u. Humni keessan humna arbaa haa ta'u. Ajjeechaan keessan ajjeechaa dhiiraa haa ta'u. Xalaanni keessan haa fagaatu. Kan isin barbaadu isin jalatti gadaa kun isin irraa aana. Biyya nagaa nu teessisu Waaqni. አቶ ደምሴ እንግዲህ ስለዚህ አንድ ገለጻ አድርግላቸው። Egaa yaa jaarsolii, abbootii maccaa, dubartiin keenyallee baay'een arguu, dargaggoon keenya, qotee bulaan maccaa, baga nagaa wal argine, baga asittis nu simattanii, simata kanaa baay'ee isin galateeffanna. Egaa kana booda wal arginee bal'ifnee haasofna. Amma waanuma xiqqoon isinitti himuu barbaada. Alaabaan Adda Bilisummaa Oromoo kuni inni gidduu jiru kuni Odaa Nabeeti. Odaa Nabee immoo bara abbaa Oromoo, bara biyya Oromoo, bara seenaa Oromoo, odoo Oromoon hin garboomin, odoo aadaansaa, seenaansaa, eenyummaansaa diina jalatti hin kufin, akkaataa inni ofitti bulchu dimookiraasiidhaan ture. Dimookiraasii kana yoo oofummoo akka ammaa kana mana itti naannoftanii jirtan kana galmi akkasiin ijaarramne, galmi keenya kan abbootii Oromoo gaaddisa Odaa Nabee ture. Odaa Nabee kana jalatti walitti dhufanii abbootiin Oromoo seera ofii tumatanii Oromoo walqixxummaadhaan bilisummaadhaan bulchaa turani. Kanaafi waldeenyi Maccaaf Tuulamaa kan abbootiin keenya namoonni akka Koloneel Alamuu har'a nu jidduutti argaman, warri immoo kanaa wareegaman kan akka Jeneraal Taaddasa Birruu, kan akka Hayilamaariyaam Gammadaa, kan akka Fitawraarii Mokonnin, Qanyaazmaach Mokonnin, kan akka Maammoo Mazammir, kan akka Seefuu Tasammaa, kan akka Dajjaazmaach Kabbada Buzunash, warri isin beektan, warri durii, warri maqaa dha'ee fi kanan maqaan dha'in hundi isaanii kana qabatanii ka'an. Yoo qabatanii ka'an kuni uumaaf duudhaaf Oromoo irraa ka'anii turan. Egaa Addi Bilisummaa Oromoo kuni maabara waldaa Maccaaf Tuulamaa kanarraa dhalatee ijoollee Koloneel Alamuu, ijoollee Taaddasaa Birruu, ijoollee warra dur maqaa dhoofne sani kan warra saniitii jechuudha. Kanaafi alaabaan Adda Bilisummaa Oromoo kuni seenaa Oromootirratti, eenyummaa Oromootirratti, aadaa Oromootirratti kan hundaa'e waan ta'eef alaabaa kana qabannee kaane. Alaabaa kanarraa akkuma ilaaltanitti qawween hin jiru. Warri kun warri alaabaa qabatanii deeman qawwee tokko irratti godhatanii ka'u argitaniirtu. Saba diimookiraasii, saba guddaa, saba ulfaataa waan ta'eef rakkoo fi waliin haasa'ee seeraan hiikkata malee Qawween hin hiikkatuu ture seenaa isaa keessatti. Kanaaf alaabaan kun waan adda bilisummaa, waan abbootii Oromoo, seenaa abbootii Oromoota irratti waan hundaa'eef qawwee irra godhuun hin barbaachifnee turre. Nuyi nagaan biyya keenya barbaannaa, nagaan seenaa keenya barbaannaa, nagaan aadaa keenya barbaannaa, nagaan eenyummaa keenya barbaanna. Kanaaf alaabaan kunis alaabaa nagaa ture jechuudha. Yaa ta'u malee Odaa Nabee kun egaa seenaan isaa kana. Inni boorri kun immoo, inni qara qara qabu kun egaa 30n qara biiftuu jechuudha. Qara biiftuu, ifa biiftuu, gara ifaatti saba Oromoo gara ifaatti kan oofu, gara bariitti kan oofu jechuudha. Boorri kun hiikaan isaa gabaabatti kana. Ishii immoo bakkalcha tokko kunoo asitti argitu, bakkalcha Oromoo beektu, bakkalchi ganama ba'aa, bariirra ba'aa, hin ifa. Kanaaf kan bakkalcha Oromoo kun immoo Oromoo gara ifaatti, gara bariitti, gara nagaatti oofaa jechuudha bakkalchi Oromoo kun. Ishiin immoo baala fakkaattu kan jidduu jirtu kun diinagdee uummata Oromoo, qabeenya uummata Oromoo kan lafa jala jiru, kan lafa gubbaa jiru, saawwa isaa, re'ee isaa, farda isaa, horii isaa, garbuu isaa, qamadii isaa, baaqela isaa, warqee isaa, buna isaa, kan lafa jala jiran immoo warra hin beekamne hunda agarsiisaa jechuudha. Kun egaa inni immoo diimaan kun dhiiga abbootii keenyaa kan abbaa Oromooti. Erga diina jalatti kufanii oggaa 100 as biyya abbaa Oromoo deebisuudha, seenaa Oromoo deebisuudha, aadaa Oromoo, eenyummaa Oromoo deebisuudha. Jaarsi keenya duratti asitti dubbatanii turanii, maqaa nu geeddaranii, amantee nu geeddaranii, namni maqaa hin qabne eenyummaan isaa hin beekamu. Namni amantees hin qabne eenyummaa isaa hin beekamu. Namni biyya hin qabnes eenyummaa isaa hin beekamu. Kanaaf kana deebisuudha kan warra Koloneel Alamuu dura wallaassoo gochaa turan, kan bara immoo Koloneel Alamuu fa'is wallaassoo gochaa turan, dhiiga ijoollee keessanii, dhiiga Maammoo Mazammir fa'i, dhiiga Jeneraal Taaddasee, kan warra kaanii fa'i jechuudha. Kan Seefuu Tasammaa, kan Hayilamaariyaam Gammadaa, kan Dajjaazmaach Kabbada Buzunas, warra saniin dura jiran dhiiga isaaniiti jechuudha diimaan kun. Ishii diimaan dhumarra jirtu kun immoo kan gadaanu kun ijoollee amma biyya Oromoo kana deebisuudha, seenaa Oromoo deebisuudha, eenyummaa isaa deebisuudha, aadaa isaa deebisuudha, amman tana dhiiga gannammaa jiru kana agarsiisa. Har'a biyya Oromoo Oromiyaatti kutaa 11 keessatti ilmaan Oromoo dhiigni isaanii gadi nammaa jira. Du'aa jiru, ajjeesaa jiru, hidhamaa jiru, kan kana agarsiisu diimaan inni dhumataa kun. Gabaabatti alaabaan addi bilisummaa Oromoo qabatee ka'e kun kana fakkaata. Egaa alaabaa seenaa keessan kanarratti hundaa'ee, eenyummaa keessan irratti hundaa'ee asarra isinii dhaabbate kana, dhiiga ijoollee keessaniin dhaabbate. Egaa alaabaa kana eeggadhaa. Lafa hundatti bakki alaabaan kun itti fannifamutti akka Oromoon abbaa biyya isaa hin taane, akka Oromoon abbaa seenaa isaa hin taane, eenyummaan isaa akka hin beekamne, akka hiree mataa ofii ofii isaatiin hin murteeffanne, akka fedha isaan ibsanne buusaa jiru. Egaa yoo kana buusudha diinni dhufu, fuuldura dhaabbachuu, alaabaa keessan kana eeggachuu isinirra jiraa jechuudha. Macca kuni Ambo ilmaan Oromoo. Kanaan dura hundumti ishiitu kan biyya keessa jirtu hundi biyya Oromiyaa keessa jagna. Akkasitti seenaan Oromoo beeka. Warri diina keenyaa garuu akkasitti nun beekan. Kana booda haasofna. Macca ijoolleen Amboo, ijoolleen Maccaa, ijoolleen Gindibarat kan Salaalee, kan Maccaaf Tuulamaa, warri kun warri kutaa 12 11 kana keessa jiran jagnummaan isaanii beekamaadha. Garuu ijoolleen naannoo kanaa loltuu diinaa keessatti illee jagnummaan ishii kan beekame. Egaa jagnummaa Maccaa kana, kan Tuulamaa kana, ijoollee Amboo, ijoollee Maccaa, ijoollee Gindabarat kana yoo alaabaa kana eeggattan, yoo biyya Oromiyaa kana dhiiga keessan dhuunfattanii abbaa biyya keessanii taatan, kanarratti wal argina. Egaa kakuu tokko Addi Bilisummaa Oromoo akka kakattaniif barbaada. Ulee qabdaniin, eboo qabdaniin Oromiyaa, biyya Oromiyaa keessatti nagaa fiduudha. Seenaa kanarratti hundooftanii alaabaa kana eeggachuutu isinirra jira. Gabaabatti kanuman jedha. Amma bakka walgaa keenyaa dhaqnee wanta walii haasofnu, waan walitti ergannutu jira. Gabaabatti waan na dhaggeeffattaniif, waan asitti immoo jaarsolii keenya nullee simattaniif maqaa Adda Bilisummaa. Eenyuuf kennama? Eenyuuf kennama? Eessa lafa iddoo teessumaa iddoo wannoo namaa guutanii. Gooneera. Godhallee maal sagalee naa ta'u maal qaba? Maal qaba? Kan kanamaa. Makiinaan ba'ee seenaa ture. Sirriitti wannoo Ragge. Fardi naa seentu akkasitti kan jiru. Namarraa kana gaashee akkan daandiirraa daandii fardeen dhufan. Thank you.